Alhamdulillaahi ammaa huwa beetii fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Alhamdulillaahi ammaa huwa beetii fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. A'iznaa yaa Mawlaa sin maganfadheeti akkanan dubbanne ganda san dhaqeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Akkaan garuu hin deemne si biraa ka'eeti kannaa guddoo tantee san abdii dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Eenyu biraan dhaqa si biraa deemeeti takkaa gara namaa laalle haajameeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Nafsiyyaan sheyxaanaa olumaa gacheeti akka waan rabbiin si quban qabne seeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Asumaa hiraartee barnama shaakalti guddoo rabbii dhiifte dhoortoo biraa feeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Silaa dubbiin rabbii baraa obsa feeti narraa fuudhuu didde bar hedduu gorseeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Harkattuun gammaddu kafeete naan dhabdu tasiidha odeessu nin dhiise balfeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Liqiillee namarraan fudhanni kaddeeti an arjummaa namaa waan himu arkeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Nu duroomsi Mawlaa khaznaan hundi teeti ankaniin ni'maasa beeku harka keeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Mataa kiyya qofaa waan jenne abeeti gooftaa koo ni beeyta bar beekomni keeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Alhamdulillaahi ammaa huwa beeti fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Iyyannaa barreessi waliqqindeeyseeti aariftoota wajjin irra wal garreeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Na biratti namni firraa dabarseeti ni eegganna wallee qaaxaroo dhafeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Duraaniin je'emmoo tun harkarra feeti namuufuu kanniti gammachiisuun teeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Kannaa teetiin beekaa barnaa kanni teeti gammadee shakkaree san amanfadheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Tatiyyaa diliirraa toobachuu dhafeeti ta obbolaanarraa qeebali abeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Astaghfirullaha ammaahuu jeeti gara isaa deebi'e niyyaa tolfadheeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Wahumaan na jira walleeniin maqeeti waan tahee wallaalee barnarra turteeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Diluma dabarte miila na qabeeti garuu waa lafaami bar hujii kaleeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Irraa hin dhibame maaluma je'eeti akkanaa waa lafaa hin qabu dalageeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Nin barbaada garuu anfaana dhaweeti garuu irraanfachuun oolu kata'eeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Ni jabaatti arkuun irraanfatamteeti na jala baabuute hafti dhokotteeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Ammaan bayaanfadhe harka yaadaddeeti hagooggiin qalbiidha narraa banamteeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Firraayin hubadha ifaatti qabeeti bakkaan itti dhabe barbaada dhaqeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Anumaa hammaati duuda figgaleeti meeqaan hin gubanne jahannam dhaqeeti haajameetiin dhufe rabbii kooti. Anaa badii seene haada ifna keeti namaari tiyyumaa. Asiin nagaheetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Dilii tiyya tahuu amma haqqa keetii balleeysaan too guddoo naarra kutuun teetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Macasiyaa lakkisee irraa baqadheetii dawaan kiyya rabbii araarama keetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Haalli kiyya hamaan na galaafateetii dhiifama naaf godhi naa'if dallameetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Karaa tawbaa seenee haraam lagadheetii rahmata isaa bal'aa saasan abdadheetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Tawbaa irratti rabbiin barnu ammareetii abaariin nun galchin afaan nu qabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Nuti si yaa Mawlaa tikni gaariin keetii akkaan sirraan fagaanne tika dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Yaa Rabbi an sittiin dhaammadha abeetii akkumaan hin duune shahadaa dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Akkaan deegaan taane dabeessa taheetii akkaan hin dhamaane tartiiba dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Akkaan hin bushooyne dilaawaa taheetii kophaa akkaan hin taane wallaansa dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Akkaan hin kasaarre magaalaa dhabeetii akkaan hin jibbamne kijibaa taheetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Akkaan duwwaa nafne miiraasa dhabeetii akkaan hin dhagamne hiraata dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Akkaan hin yaaddooyne nagaya dhabeetii akkaan si abbadu hurriyyaa taheetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Alhamdulillahi ammaa huwa beetii fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Ansumaan zakkara zalaalam taa'eetii irran na dawaamsi rabbi zikrii teetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Waan isin waywaadhuuf numa beeyta ati dirree nadaamaadha nan dhaabin abeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Siitu uume ardii guddoo bal'iseetii hongasiidhaa namu odeessu arkeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Gowwaan maa dubbata hanjamaa godheetii rabbii isa uume irraa dagateetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Samii torban dachii gubbaarra fideetii utubaadhaan malee kaahee zayyaneetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Ol fuudhee diriirsee bal'ise tolcheetii hawaa hunda tolchu Mawlaa harki keetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Addaan faffageessee jaaree dagalcheetii edaa kan diigamne sun jaarmayni keetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Qudraa isaatiin rabbiin tiifate qabeetii akkana akkasiirraa hin himu arkeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Dachee samiin qaalii goote ajajeetii nuus qaalii haa goonu rabbiin nu jajeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Sumaatta ligata malaa mariin teetii waan feete daleeyda olii gadiin teetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Siitu harkaa qabaa bar qabeenyi keetii tanamaa kijibaa dubbiin dhugaa teetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Rakkoon qabu ganaa an iimaana weetii kophaa qabaachuu kee akkaan gammadeetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. Gammachuu if dhabee haalaan dasjeetii tokkichummaa keetiis arragaa baheetii haajameetiin dhufe rabbii kootii. An kaniin abdadhu Mawlaa mataa keeti na quba qabaadhu an siinif gaheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Namni naasi idduu seenuu dandaheeti ka addaan nu baasu waliin nu dhaheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Beekin jijjiiramu akka namaatitti natti garan galu gariin hassadeeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Nagayaa rahmanni dawaam haa buuti Muhammadii ahlii sahaabaa gaheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Ansaaraaf taabi'a hunda naffeeti nu hunda haa gayu yaa Rabbi abeeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Allahumma salli ala Muhammadi fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Allahumma salli ala Muhammadi fuula namaa nan dhaabin awwaa dhabeeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Haalli kiyya hamaan na galaafateeti dhiifama naaf godhi naa'if zallameeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti. Karaa tawbaa seenee haraam lagadheeti rahmata isaa bal'aa saasan abdadheeti haajameetiin dhufe Rabbii kooti.